maaf amaanaa nyaataa. Assalaamu alaykum obboleeyyantiyya kan sababaa jiruu taane biyya kan funyoon diiniidhaa walitti nu hidhe gaaf tokko wal garraa yoo rabbiin nun fedhe hardhaaf gara dhaamsaa achisin dabarsa mangashanaa falaysa minnaa kan sobu nurraami jedhan nabiin keenna. Yaa gabricha rabbii dhugaadhaaf uumamte amaanaa rabbiirraa fudhatte maaf nyaatte amaanaa rabbiirraa fudhatte maaf nyaatte. Yaa namticha carraan hoogganaa si godhee yaa namticha rabbiin amaanaa siin fedhe namni eenyummaa keessaa laalaalee sodaa rabbii qabda jedhee si xiinxalee amaanaa baadhadhuuf nam keessaa si filee atis baadhachuudhaaf tole jette kalee. Gaafa namni hundi diiniif si amanee hojii diiniif jecha maallaqa si kenne yaa gabricha nyaattu maallaqa ummataa maaliif sababaa kee hojiin diin gufataa maaliif sababaa kee hojiin diin gufataa. Maaf karattan bifta amaanaa fudhatte imaana kee kalee meeqaan gurguratte yaa gabricha rabbii horiin si macheesse kan maallaqni baalaa diin si mulqachiise. Yaa nama sababaa kee diin sakaalamu diin jechuun jazaadha kan buru kaffalamu burummoo guyyaadha kan hunduutti deemu guyyaa murteeffame irraan hafu namuu erga deemuun kan kee murtaa'eera ta'e amaanaa nyaachuudhaan firraan deegin qe'e. Maaf sababaa kan kee hojiin diin gufata horii dhumuuf jecha maaf amaanaa nyaatta horii dhumuuf jecha maaf amaanaa nyaatta. Gubbaan kee toleera bareedeera sunna rabbiif sujuudaarta namni si amana kalee waliin beektan atii fi kijibni haqa namaan tuttuun kalee si beekani. Hardha hoo maal taate gaafa si shuumani gaafa namni bahee jedhen hooggani gaafa biyyi horii guuree sitti kennee nam keessaa gaarii ta'uu kee amane. Ati hoo maal qabda iccitii biyyin beekne ati hoo maal qabda iccitii biyyin beenne biyyi hoo maal beeka laata akka boru amaanaa sirraa hin arganne. Silaa baay'een turtu gaaf tokko godaanta hardha jiraachuudhaaf maaf amaanaa nyaatta hardha jiraachuudhaaf maaf amaanaa nyaatta. Gaafa imaanni kee gabbu'uu jalqabu nam tokkon argatu waan dur sirraa qabu kijibaan kakatta waa fuutee waakkatta waadaa seente gatta amaanaadha nyaatta. Yaa gabricha rabbii amaanaa baadhatte yaa gabrichi rabbii amaanaa fudhatte hanga lubbuun tante duniyaarra jirtu amaanaa hin nyaatini hangamis rakkattu. Amaanaan amaanaadha deebisumaan tolti gaafa duutun beettu amaanaa kee guuti. Maaf sababaa kan kee namni waa rakkata maaf sababaa kan kee namni waa kadhata maaf sababaa kan kee jaalalli wal dhaba maaf sababaa kan kee jaalalleen wal dhiiba maaf sababa kan kee sumayyoonni bootti maaf sababa kan kee lubbuun dararamti maaf sababaa kan kee hojiin diin gufata maaf sababaa kan kee ummanni rakkata maaf nyaattee waakkatta maaf fuutee dhorgatta. Yaa gabricha rabbii kan keetiif sujuuddu yaa kan jannata boruu rabbiirraa barbaaddu ergamaa nageenyaa godhadhu fakkeenya rasuulli rabbii dhugaa dubbata rasuulli rabbii amaanaa eeggata. Yaa gabricha rabbii eeggadhu amaanaa boru si fayyadaa gaafa hin qabne aanaa haqaan waliin dhabin hin deemin hirdhataa atuu nyaattamaadha maaf amaanaa nyaatta atuu nyaattamaadha maaf amaanaa nyaatta.